በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። አላሁ አክበር አላሁ አክበር። ayyaana jedhamuun kanneen kabajaman jiruuf jireenya hawaasaa keessatti iddoo guddaan kan kennamuufi adeemsota boqonnaa jireenyaa kabajuun yaadachuu fi dhalootaa dhalootatti akka inni darbu taasisuuf taateewwan adda addaan dabalameen bifa sammuu namaa keessaa baduu hin dandeenyeen kanneen dhiyaatanidha. qophii fuullee keenyaarraan ayyaanonni yeroo durirraa eegaluun hanga har'aatti jiran keessumaa kanneen gama aadaa fi amantaan dirree gubbaatti kabajaman walitti dhufeenyaa tokkummaa fi hariiroo hawaasummaa cimsuu keessatti ga'ee isaan qaban irratti waan qindeeffanne qabna. hanga xumura qophii keenyaatiin turtiin keessan nu waliin haa ta'uun affeerraa keenya kabajaaf jaalalaati. Allahu akbar walillahil hamd. Walhamdulillah. bu'uurri ayyaanota hedduu achi as dhufteensaa amantaa irraa yoo ta'u hawaasnis akkaatuma barsiifni amantichaa ajajurraa ka'uun sirnoota ittiin kabajan adda addaa qabu. ayyaanichis karoorfamee amala amantaa fi ergama hafuurawaa of keessaa qabaatan malee amantaa fi aadaan walitti hidhamiinsaa qabaachuu isaaniif akka fakkeenyaatti ayyaana qillee, ayyaana cuuphaa, idaal faxirii fi idaal arafaanfaa calaqqee fi agarsiiftuu ta'uun mul'atu. አንድን የሃይማኖታዊ ትእዛዝ barsiifata amantaan ajaju tokko erga xumuree hojiirraa oolchee booda akka xumuraatti kan fudhatamu aadaadha jedhameeti. መጨረሻ ላይ እንደ መጨረሻ ተደርጎ የሚወሰድ የሆነ ባህል ነው የሚባለው። አክባሪዎቹ kanneen ayyaanicha kabajan akka amantaa hordofanitti akka naannawaa jiraatanitti seenaa, aadaa, amantaa isaanii dhimma ittiin bulmaata isaanii hunda ka'umsa taasifachuun yookaan kadhachuu fi tarii ammoo galataaf kabaja ayyaanaa gaggeessuu danda'u. ወይ ለመለመን ወይ ደግሞ ለማመስገን ክብረ በዓላትን ሊያከናውኑ ይችላሉ። وعده ونصر عبده وأعز جنده وحزم الأحزاب وحده لا إله إلا kaayyoon ayyaanotaa dirree kanaa uumaa ofii yaadachuu irratti kan fuulleffatu yoo ta'u eenyummaa amantaa fi dhimmootni adda addaa danuun kan irratti calaqqisiifamanidha. በሁሉም ባህል በሁሉም ሃይማኖት ውስጥ ሁሉን የሚችል ሁሉን የሚያደርግ ፈጣሪ አለ። aadaa fi amantaa hunda keessa waan hundumaa kan danda'u waan hundumaa kan raawwatu uumatu jira. uumaan kunis kan dhukkubsatan kan fayyisu, kan dhabaniif kan kennu yookaan kan fudhatus, kan fayyisu yookaan kan dhukkubsachiisu, kan qulqulleessu yookaan ammoo kan qeequ jedhamee ibsamuu danda'a. የሚያጸድቅ ወይም የሚኮንን ተብሎ ሊገለጽ ይችላል። እኛ ከክርስቶስ ተምረን ለሰዎች ምን ያክል ዋጋ መኖር እንዳለብን በጣም የሚያስረዳ እጅግ በጣም የተወደደ በዓል ነው። ክርስቶስ በምድር ላይ የሚያሳይ መሆን አለበት። ፍቅሩ፣ ትህትናው፣ ይቅርታው ያንዳንዱ ነገር ክርስቶስን የሚገልጥ የሚንቀሳቀስ ተንቀሳቃሽ ክርስቶስን የሚያሳይ መስተዋት መሆን መቻል አለበት። ምሳሌ አሁን አረፋ ላይ ስትወጡ ይለናል። fakkeenyaaf yeroo arafaa kabajuuf yeroo iida baatan takbiiraa jechaa sagalee keessan dhageessisaa daandii tokkoon yeroo deemtan daandiin kan biraatiin immoo deebi'aa jechuun barsiifanni amantaa keenyaa nu ajaja. kana jechuun amantaan kun jiraachuu beeksisuudha. amantaan kanneen biroos haaluma kanaan dirreetti ba'anii kabajuu isaanii jiraachuu hordoftoota amantichaa fi amantaa sana namoonni biraan akka hubatu kan taasisuudha. biyya keenya amantaan ortodoksii jira. yeroo dhaqanii deebi'an ni argina. hordoftoonni amantaa musliimaas ni jiru. solaataaf masgiida deemanii yeroo deebi'an ni argina. isa irra darbuun immoo addunyaa guutuuf kan ittiin mul'ifnu dirree irratti ba'uun tokkummaan yeroo kabajnudha. kunis ibsituu eenyummaa isaa guddaadha. ከዛ በተረፈ ደግሞ ለዓለም በምን እናሳየዋለን? ባህላቶች ሜዳ ላይ ወጣ ወረ በአንድ ላይ ስታከብር ሜዳ ላይ ወጣ በአንድ ላይ ስትሰግድ
ይሄ በቃ በጣም ትልቅ የሆነ የማንነት መገለጫ የሚገልጽ ነገር ነው። الله أكبر الله أكبر biyyi keenya Segaam ayyaanonni hedduun kan keessatti kabajaman qurqalbii addunyaa maraa kan hawwattu yoo taatu ayyaanonni dirree irratti kabajaman kunneenis kan wal deeggaran dhaalaan walitti darban ta'uun isaanii ni amanama. Ayyaanonni kunneenis hawaasa kan wal quunnamsiisan walitti dhufeenya dhaloota gidduu jiru kan ijaaran kan beektotaa fi geessotaa qofa osoo hin taane hawaasni hundi xiqqaa hanga guddaatti kan irratti hirmaatu waltajjii hunduu miira wal fakkaataan irratti argamudha. በዓል ለኔ ብዙ ነገሬ ነው። በዓል በሚመጣበት ሰዓት እንደኔ ምደሰት የለም። የሚገርምህ ayyaanni anaaf waan hundumaa kooti. Waqtii ayyaanni dhufu akka kiyyaa namni gammadu jira jedhee yaadu. Kan si dhibu hojiileen gama aadaan qopheeffannu jiru. Fakkeenyaaf farsoo yeroo ayyaanni dhufutti dursinee qopheeffanna. Isa booda mana qulqulleessuun baaxiin manaa moofa'e taanaan halluu dibuun egaa attam namatti tola seeti miirri isaa. ግድግዳው ቆሾ ከሆነ ቀለም ይቀባል። እንዴት ደስ ይላል መሰለህ ድባቡ። ታዘጋጃቸው የምትወጣው የምትወርደው ወፍጮ ቤት የምትሄደው ምናምን በጣም ግን ደስ የሚል ቆጲ አያናፍ ቡአ በያቲ ታሲፍቱ መነ ባቡራ ሚዳን ዳኩ ይራዬ ገሌ ደደብሲሳል ገሩ ሚራ ገመቹ አዳቀባ አያንስ ገኡን ገነማን ካቴ ዲቀቴ ፎሊን ቶ ሃንዳቆ ዋንቶኒ ብራን ኢሌ ሚራ ገመቹ አዳቀባ ደደብሲሶድ ገሩ አናፍ ኢካ አዳ አናፍ ቀቡ ልዩ ትርጉም አለው ለኔ لا إله إلا الله وعنا وصدق وعدا ونصر عبدا جندا وعزم الأحزاب وعدا kabajaa ayyaanota irratti ilaalchaa fi falaasama hawaasaa kan calaqqisiisan taateen dinqisiisoon gama aadaan dabaalamanii kabajamuun isaanii fuullee fi agarsiiftuu addaan ol baasee isaan mul'isa. ብዙ ሰዎችን ታገኛለህ። በጀማዓ ነው የሚከበር። ዝግጅቱ የሚከናወነው በትልቅ መስጊድ ሆኖ በጀማዓ ነው የሚከናወንና ያያ በቃ የሆነ ደስ የሚል ድባብ ነገር አለው። የአደባባይ ክብረ በዓላት ayyaanonni dirree irratti kabajaman ayyaanota galateeffannaati. Kan galateeffatamu eenyu yoo jenne beekamaadha. Waan hundaa kan kennu, waan hundaa kan danda'u waaqa Elshaadaay ta'etu jira. Akka amantaatti kan ibsamu jechuudha. Sirni kabajaa isaa garuu gama amantaan qofaa miti. Gama aadaa, diinagdee, hawaasummaa, siyaasaa fi kanneen biroo kan of keessatti haammateedha. ማህበራዊ ፖለቲካዊና ሌሎችም መከሳቻዎች ያሉት ክብረ በዓል ነው የሚሆነው። waqtii kabajaa ayyaanota kanaa Segaam qofaa nyaatanii dhuguun akka aadmaleetti kan ilaalamudha. Kun immoo hariiroo hawaasummaa cimsuu keessatti shoorri isaa tilmaama hin qabu. አጠላውም የታሰረውን እንፈታለን እንዴ ጎረቤት ቡና ጠጡ ነው እንጂ አብረን ነው የምንገድፈው። ቡና እንጠራለን ኑ ቡና ጠጡ። Farsoon qophaa'ee gadi dhufuun ollaan wal waamee koottaa buna dhugaa jechuu qofadha. Waliin ayyaana dabarsina koottaa malee ayyaanni ammadha jechuun manarra deemnee koottaa buna dhugaa jechuun ni waamna. Waliin nyaachaa dhugnee taphachuu qofadha. Taateen achirratti mul'atu miira gammachuuti. Ayyaanni yeroo dhufu wanti na gammachiisu keessaa tokko jiruuf jireenya hawaasummaati. akka waliin jiraannu nu taasisa. በዓል ሲመጣ እኔ ከሚያስደስተኝ ነገር ሁሉ አንዱ ማህበራዊ ኑሮን አንድ ላይ እንድንኖር ያደርገናል። በኢድ ጊዜም በፈጥር ከስድስቱ ጾም በኋላ ቤተሰብ ጋር ትጠራራለህ። ገንፎ ዛሬ የማን ገንፎ ነው የማን ወላ ነው የሚባለው ባይዘወይ የሮ ሂዳ አከሱማ ፈጥሪት ሶመና ቦድ ማቲ ወሊን ወልዋምታ አረ ወላ የኙት ይችላል ማቲ ፍሮተን ረናናውን ኛታ osoo akkasiin kabaju guyyaa ja'a torbata yeroo arafaammoo guyyoottan sadan hiidadha maatii waliin kabajaa wanti qalmaaf dhiyaatu bakka sadiitti qoodama wal waamtaa waliin nyaattee dhugda
kanarra darbuun egaa hariiroo hawaasummaa keenyaa jabeessa jaalala addaa uuma. ትጠራራለህ፣ ትበላለህ፣ ትጠጣለህ። ከዚህ ባሻገር ማህበራዊ መስተጋብራችን ያጠነክረዋል፣ ያዋድዳል። የበዓል አክብሮቶቹ ሲታይ ምንድነው ደስታን በጋራ አብሮ የመደሰትን ማለት ነው። የምስኪኖቹንም ደካሞቹንም ደሃዎቹንም በአንድ ላይ አስገብቶ የሚያስተላልፍ የሆነ ሃይማኖት ነው ማለት ነው። الله أكبر ولله الحمد والحمد لله كثير. እዚህ አደባባይ በዓላት ከበዓላቱ ጋር ሁሉም ሰው ባንድ ላይ ወጥቶ የጋራ ጸሎት የሚያደርገው አሁን በዛ ayyaanonni dirree kunneen hunduu waliin bee yeroo waloomaan kadhata taasisutti cubbamaanis inni gaariinis yeroo achitti argaman tajaajilichi kaayyoo waliin baanis kan waliinii waan ta'eef kadhanni namoota sanaa tajaajilli isaanii waloomaan dhiyaata aarsaa tokko ta'e jechuudha. Cubbamaa qulqullaa kan jedhamu hin jiru. Namoonni gaariin sadii gidduu keenya yoo jiraatan kadhanni sun kan waliinii waan ta'eef sababa namoota sanaa kadhanni nu warra cubbamootaa waliin dhiyaata kaayyoon isaa tokko waan ta'eef. በመካከል ሀጠ ጻድቅ የሚባል ነገር የለም። ከመካከላችን 3 ደጋግ ሰዎች እንኳን ቢኖሩ ጸሎቱ የጋራ ነውና በእነዚያ ሰዎች ምክንያት የኛ የኃጢአተኞች ጸሎት አብሮ ያደርጋል። ለምን ዓላማው አንድ ስለሆነ። ወደ ኢትዮጵያ ባህል ነው ወደ ኢትዮጵያ ሃይማኖት ስንመጣ ግን የአርሶ አደሩ ህይወት ጎልቶ የሚታይባቸው ክብረ በዓላት ናቸው። ገራ አዳ ፊ አመንታ ኢትዮጵያት የዱፍኑ ጅሬኛ ሐዋሱማ ባድያ ሃላን ጉደቴ ከን ኬሰቲ ሙለቱዳ ሰበብኒ ሳስ ገነራ ኤገሌ ሃንገ ሶመኒ ሴኑቲ ayyaanonni jiran hedduun isaanii qotee bulaan hojii oomishaaf oomishtummaa irraa yeroo itti haara galfatuudha. Oomisha ayyaana ittiin kabajuuf oolan gahaasaa yeroo itti sassaabbatuudha. Uffataaf, nyaataaf, dhugaatiif, faaya midhaginaaf kan oolullee oomisha isaa gurguratee kan ittiin bitatu galii argatu waan ta'eef ayyaanonni kunneen ayyaanota waqtii biroo irraa haalan kan ho'anidha. Sababoota adda addaan hariiroon isaanii adda citee turetu itti fufa. walitti dhufeenya biroollee eegaluun dhagaa bu'uuraa kan itti kaa'atanidha. በተለያየ ምክንያት ተቋርጦ የነበረውን ግንኙነታቸውን ያስቀጥላሉ። ሌሎች ግንኙነቶችንም መሰረት ይጥላሉ። እንደ ሃይማኖቱ ቦታ የራሱን ይቻለ የሃይማኖቱ ትእዛዝ ሊኖር ይችላል። ግን እዛ ላይ ሜዳ ላይ ሃይማኖታዊ የሆነውም ሃይማኖታዊ ያልሆነውም ድሬ irratti wayita kabajamu hundumatu irratti hirmaata. Hordoftoota amantichaa kan ta'e inni biraas ayyaana hanga ta'ee jirutti dirree sana irratti ni argama. Achittis wantoota lama argita. Yeroo hundumaa masgiida dhufuu kan danda'u achis dhufuu danda'a ni argita. Akkasumas gara masgiidatti kan hin deddeebine ayyaana kooti jedhee achitti ni argama. Hafuura isaas kan ittiin haareffatu hariiroo hawaasummaa isaa kan ittiin sirreeffatuuf jabeeffatu iddoo kanadha jedhee ni yaada. እንዲያሳድግ ከማህበራዊ ሰው ጋር ያለውን ኑሮውን እንዲያስተካክል በጣም ጥሩ ስነ ምግባር ያለው ሰው እንዲሆን ሰፋ ተደርጎ የሚነገርበት የሆነ ቦታ ነው ብዬ ነው የማስበው። ሌሎች ከሃይማኖቱ ውጭ የሆኑ ሰዎችም ያን ክብረ በዓል አማኝ ሆነው ሳይሆን ለማድነቅ ለማወቅ የሚሳተፉበት አጋጣሚ ነው። biyya keenya keessatti yeroo yeroon kan kabajaman ayyaanonni amantaa Itoophiyaanota irra darbuun qalbii hawaasa idil addunyaa hawwachuun galmee yuuneeskoo addunyaa irratti hedduminaan galmaa'u irratti argamu. Ayyaanonni kunneenis hariiroo hawaasaa jabeessuu irra darbuun duudhaa hawaasaa waan hundaa kan of keessatti hammatudha. የኢትዮጵያ ባህል ስታስበው እንግዳ ተቀባይ ነው። በዛን ሰዓት እንዲህ እየበላን እየጠጣን እንዴት ዋላችሁ ዝቤት ካለ በስማም ደስታውን አችለውም ንጉሩ ኖ በቃ ሁሉም ያለው ሰው ነው የሚጫወት የሚስቅ በቃ ደስታውን የሚገልጽበት። በዓል ሲባል ፋሲካን በለው ፈጥርም በለው አረፋን በለው ሃይማኖታዊ ትእዛዝ ከሆነ ሃይማኖቱ የሚደነግገው ayyaana gaafa jedhamu faasigaas alfaxariis arafaa haa ta'u
akka amantaa sun ajajutti barsiifata amantaa kan ittiin ooltuuf dabarsitu mataa isaa qaba. Amantaa hundumarra ni jiraata jedheen amana. barsiifata sana hordofuun dirqamadha. እንዴት ሆኖ ተከብሮ መዋል እንዳለበት የሚያትት የሆነ ትእዛዝ አለ። ያን መርህ መከተል ግድ ነው። በዓላት ከክርስቶስ ጋር ፍጥረት ሰው የሚገናኝበት መንገድ ነው። በዓልን ለኛ ትልቅ ታሪክ ነው። ኑፍ አያኒ ኬና ጉዳ ኦሊ ኑፍ ኬና ሜዳ ጀዴ ያዳ ኢትዮጵያትስ ወንቲ አደጎዱ አዳ ወሎማን ከወጁ ኬኛቲ አብሮነትን ያለው ባህላችን ያለን እኛ ሰዎችን የማገናኘት የማስተሳሰር የማስተዋወቅ አቅማቸው ከፍተኛ ከመሆኑ ጋር ይያያዛል። namootni bakka itti wal argan hariiroo walitti dhufeenya itti uummataniidha. sababoota adda addaan achitti wal barachuutu jira. ayyaana dirree waan ta'eef namoonni waan qaban uffatanii uffannaa eenyummaa fi aadaa isaanii mul'isu uffachuun argamu. asirratti gama uffannaa aadaan faayidaa qabaa jechuudha. nyaata aadaa, meeshaalee faaya miidhaginaa, dhugaatii aadaa fa'i asirratti kan qophaa'uuf dhihaatu. gandaan naannawaa dhalootan kutaa lallabaan illee jedhamuun illee ni danda'a. dargaggoonni yeroo biraa waliin beekne guyyaa kana garuu wal baru. daandii taabotni irra deemullee fedhii isaanii qulqulleessuun daandii tolchuun hojii isaanii hojjetan faayidaa fi dandeettii hawaasaa guddaadha. የሚያሳዩት መረዳዳት ትልቅ የሆነ ማህበራዊ ፋይዳ ወይም አቅም ነው። mallattoo miidhaginaa Itoophiyaanotaa kan ta'an ayyaanonni kunneen hawaasa keessatti gammachuu guddaa uumuun beekamu. Kottaa waliin nyaanne dhugnaa jedhanii kan wal waaman, waliin taphatanii fi yaadannoo gaarii dabarsan kabaja ayyaanotaa dirree irratti gaggeeffaman kanarratti dhahamu. ማህበራዊ ግንኙነት መፍጠሪያ ብቻ ሳይሆኑ ማጠናከሪያ ናቸው። iddoo itti hariiroo hawaasummaa uuman qofa osoo hin taane bakka itti hariiroo jabeeffataniidhaas. sababoota adda addaan adda bahanii kan turantu yeroo fi qabeenya isaanii aarsaa gochuun fira isaanii gaafatu. ወገኖቻቸውን መጠየቅ አይደለም ወዳጅ ዘመድ ሬዲዮና ቴሌቪዥን እኮ እንኳን አደረሰ ሲል እንኳን አብሮ አደረሰን እላለሁ እኔ እኮ እና የሆነ ለዛ ቀን መድረስ መቻል ትልቅ ነገር ነው። አልহামዱሊላህ ለዛ ቀን መድረስ መቻል አልহামዱሊላህ የሚያስብል ጊዜ ላይ ነው ያለነው። አሁን መልእክት መለዋወጡ ሁሉ የማህበራዊ ግንኙነቱ ማጠናከሪያ መንገድ ነው። ይሄ ሁሉ ትልቅ እሴት ነው። ayyaanonni keenyaam iddoo duudhaan hawaasaa itti bu'uureffaman, jajjabeeffaman, hariiroon walitti hidhatamuuman, waliif yaadan, dirree tokkummaa, duudhaa waliin jireenyaa fi mallattoon hawaasummaa iddoo itti mul'atanidha. የጥምቀት ዕለት የልደት ዕለት አዝነን መዋል አይፈቀድልን። ነጭ ለብሰን በደስታ መዋል ነው የሚጠበቅብን ማለት ባንድ ላይ guyyaa ayyaana cuuphaa miira gaddaan dabarsinee ooluun hin eeyyamamu. uffata adii uffannee gammadaa oolla malee jechuudha. sooma yoo ta'e qofaatti kan ta'udha. kun garuu dirree irratti baatee tokkummaan kabaja. ergamoonni uffata adii uffatanii waan mul'ataniif kana sababeeffachuun nutis uffata adii uffannee guyyaa gammachuu kana ittiin mul'ifnudha. ይሄ የደስታ ቀን መሆኑንም የምናይበት የተግባር ነው። ምን ጊዜም ደስታ ሲባል እንግዲህ ማህበረሰቡን ነው የሚመለከተው። እዛ ደስታ ላይ yeroo kamuu gammachuu gaafa jedhamu hawaasa ilaallata. fakkeenyaaf iid alfaxar irratti zakaatal fixir jedhamuun warreen harka qalleeyyii fi dadhaboota yitimoonni nu waliin gammadanii akka oolaniif kan kennamudha. kun ajaja guddaadha. አብረው ተደስተው እንዲውሉ የማድረግ ይሄ በጣም ትልቅ የሆነ ትእዛዝ ነው። የመተዋወቁ ትውውቁ ደግሞ ወደ ምን ይመጣል? ወደ ፍቅር መፈላለግ፣ ወደ ትጭጭትና ወደ ትዳርም እሱን ቀጥሎ ቤተሰባዊ የሆነ ግንኙነት ይፈጠራል። لا إله إلا الله وعنا وصدق وعدا ونصر عبدا وزجندها وعزم الأحزاب وعدا. kabajni ayyaanotaa kunneen kaleessaa hariiroo hawaasaa ijaaruun har'as cimsaa kan jiran, boriifis haalaan ijaaruuf
qophaa'oo ta'uu isaaniin kabajamuun leellifamuu fi kunuunfamuutu irraa eegama. የኔ አባት አላህ ይርሐመውና አሁን ወደ ሀይራ ሂዷል። ሁል ጊዜ ሮመዳን ላይ ዘካ ይሰጣል። አባን ኪያ አማ ሉቡን እንጅሩ ረቢን ራመታ ጎዱፍ እንጀዳ yeroo hundi ramadaan irratti zakaanii kenna ture tokko osoo hin dabaliin hin hirrisiin jechuudha. Achirrattis nuti ni hirmaanna. Maaltu akka kennamu agarreerra. Waan gaarii ta'e kana maatii kee irraa dhaalta. Ayyaanaaf jaalala addaa akka qabaannu kan godhan maatii keenyadha. Atis yeroo maatii horattu ijoollee keetti dabarsita. Kun waan itti fufuu qabudha jedheen yaada. ለልጆችህ ያንን ነገር ትሰጣለህ ታወርሳለህ እንደዛ ነው መቀጠል ያለበት ብዬ ነው ማሰብ ነው። እንግዲህ ትልቁ ደስታ ደስ ይበለው ብለን ምንለው ላንተ ለኔ አይደለም gammachuu guddaan itti haa tolu kan jennu anaafsiif osoo hin taane uumadhaafi kun yaadatamuu qaba. Gammachuun amantaa jalqaba uumaa keetiifi tiyaanee maatiifi kan dhuunfaa keetii ta'uu hin qabu. የሃይማኖት ደስታ ለፈጣሪ መጀመሪያ ከዛ ደግሞ ለቤተሰቦችህ ለህዝቡ ነው ለራስህ መሆን የለበትም። ለክርስቶስ ምን ሰጠው እጅ መንሻ እንደ ሰባ ሰገል ብር ወርቅ አንሰጠው ምስጋና ነው የምናመሰግነው። kennanuti Kiristoosiif kenninu birriif warqii miti galata dhiyeessinaafi ayyaanonni kunneen yoo dhufanis dhimmoonni kunneen ilaalcha keessa galfamu. Ayyaanonni kunneen sababa ittiin ba'aniif qabu. Hawaasni walitti ba'ee kadhata jaalalaan waliin kabajata. Waaqni ammoo nama gara isaatti fiduuf kan inni sababa godhatu tokko ayyaanota kanaani gammachuu keenya ittiin mul'ifanna hariiroo keenyas kan ittiin cimsanudha. እግዚአብሔር ደግሞ ሰውን ወደሱ ለማቅረብ ምክንያት ከሚፈልግባቸው አንዱ በዓላት ናቸው። ደስታችን የምንገልጽበት ትስስራችን በጣም የምናበረታበት በዓል ነውና እንደነዚህ አይነት ነገሮች ናቸው ያሉት። በጎ የሆኑ አገራዊ እሴቶችን እንዲለዩ እነዚህን እሴቶች እንዲጠብቁ ለቀጣይ ትውልድም ለማስተላለፍ እንዲተጉ የሚማሩበት የአደባባይ ትምህርት ቤቶች ናቸው። አላሁ አክበር hayyee kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota keenyaa sirnoonni jajjaboon akkasiin dirree gubbaatti kabajaman hariiroo sabaa kan cimsu fuullee biyya keenyaas addunyaatti kan mul'isu waan ta'eef haalaan jajjabeeffamuu qabaa kan jedhu dhaamsa qophii keenyaa taasifachaa torban qophii kana fakkaatuun dhimma biraa qabannee hanga walitti deebinutti torban kan nagaaf kan jaalalaa isiniif haa ta'u kan jedhu qopheessaan qophii kanaa ani surraa iddoo isaan ture horaa bulaa deebanaa. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አላሁ አክበር አላሁ